abdo agoda agodi ko du waf ma nyaabi dal dal e sel ma tuujo wada andu be mena hota ma jene du be mena kan tin yar tan ar fulim be tan yaadi man romo ti yarti e ba din ben hota andu be mena e gna dubbita ayo bi le summa kul kullona deete di kenna nagate fate khara sente a tuuja gabrumma ba yena rangete rakko il manteti sila adobete garana jabate nyaartun ketete romo lon orte cum challa deede ayo ti yanugal akna deeddani yosila beettani ilmaanti cufti danqara seentani taanse wunitan woyyaane deettani aningal undidu yowal dhageettani guyyaan cufti gantu wal biraa deemtani kanangalchina kam awelan feettani ilmaantiyya ayo gaafatma doromo miliyoon kudhani miliyoon murani ilmaan garaa tokko gargarii kutani jidduuta ta'aani dhadharra dhugani ayo agasbadde finniseen kan ya ilmaan oromoo guddo wadheettani yogaltiyi feetan subbuu wareeddani akkanufiin ingal ufuma beettani yareen keessaniif harranna eeddani lubbuun sodaattani yo gurra ceertani yogarqeenceddeenna agwayi geettani hintaalmiyyuu fuudha tanin dandeettani arre dhiira ta'uu waan isan beettani beeena ijool ayyo ti galfanna agum diqqaboota dhiyoottu wal garra ayyo tiyya yooyya agu guyyaa arra kaboriirri goomna sidi harkasi qab ibidditti goolla atiyyuu dhiyoottu arma kankee dhoorta nyaab kankeetteetta akkan bulte oolta kan alla ilmaan tiyya gobbu wal teddatte yoo waliin jiraanne silanaa ergatte rakkoti cufaafu silanaa ejjatte ayyon teesanam galte kaate uf ergatte haadhorma jedhani akkanaan beekamte lolte na galfachuun sun sirraa eegamtee miti gurbahi akkumatin nuubootta ayyoo nu siiboonna nyaab kan dhiyoottu nuti dura dhoomna si galfachuuf ayyo nu cufin qabsoomna hinbooyini obs dhiyoottu wayyoomna kuqqutan baafanne amma kilicoomna arku wal qabanne amma bilisoomna ayyo tiyya nun ifatin maan isanin ifanneenini shanyiinonne qabdu haadhufi galfatte dubra dhiiran lolte nyaab ufi dabsatte wanni yartuun lencuuf oromoo malfatte ayyoon oromoota hingalle barfatte yaa ilmaan oromoo gabrummaan chanchalte kanan galchineesa dhalchitee dhalfattee jette maamallee alla ayyo tiyya tulleen dharaanini anu yaga argale eesa dhalaanini asin galchina ayyo eesa galaanini gan dhibba kadabr qara namaanini cubbuu dhaba male sirra afaamiti jedhu gurbaalleen alla ilmaan tiyya guddoo karaa badde opidio jette kaate nyaaba galte olf jette kaate gaara galte takkummaa aabboon faancitte kophaa afte islaami jette yoo amantiin badde ilmaan garaa tokko yoom akkana malte yaa rabbi ilmaanti ma walcinaa qabde ayyoon oromoota allo daara dhalte alla ayyo tiyya numasii jiraata fuuli kee amaan kun ammasii midhaaga ilmi kee irraafu taa'ee gudduu baasa oromoo balleessedha hagarii tan dhaada haqeheenna lolla hin qarqaarsi waaqa akkana ani naftu okaan nu turaata sidi harkasi qabdu allaattuman nyaata quba qabaadhu takkumma dhabdaniif haati teesan badde akka oille fiisun adogaarag galte lafti tante yoona yaa arkeetin marte ila miiliin qabdu fa'iisumaan dhabde yaa rabbi ilmaanti ma walcinaa qabde ayyoon oromoota allo daara dhalte alla ilmaan tiyya fayyisa dhalattani fahamu waan keeti duruu barattani wallaalchin qabdani beekana dhabdani aningalun didu irreenna marsani indiriirfattani arkin marattani yoo itti buutan jarin dabsattani hayilloolin ilmaan eesana agartan ayyo bilisumma galamataan quuqe alagaan saamichaaf dhudhaee abbuuqe ilaansin agarre urgatante suufe waan dansa jedhani yaa gurraansi quufe ayyo ilmaan tante gabrummaat hacuuce tan jala ba'uufi baay'ee qabso duude alaga dhiyoottu si dura afuufe harka miiliin qabu duruuna cabsani ilmaan maatii dhale walii hin galtani gumii guman qabne ufuma raftani ta waliin ijjeeftan onne hin qabdani yoo alaga geettu duddirra galtani ka illoolin ilmaan eesana agartan ayyo bilisumma si galfachuu deema rakko harkanu qabdu nulachuuttu beeka lubbuti guyyaarra siifanii wareega boollatin kee jirtu si gularri seena barbaada kan keetiif olii gadi ceena yoo rakkoo nu tochin eennirra si deenaa miti nu obsa guma ilaalachu duruu na bassani goga hiiqalanii meqqelee darbanii angaliisa bo'a qawweenna marsani alla ilmaan tiyya naasuu naa dhabdani yoo na erreegattan karaa naabantani ka illoolin ilmaan eesa na agartan alla ayyo tiyya tallee dhugun baante yoo boote dhageettu orma kaleen kaatte ayyoon oromoota jisagal baatte ayyoon alagaallee jisagal baatte arreen nam dhiitette alagaan nafaatte ayyo siimiti an sareen nyaatte quba qabaadhu.
irreddotee saniif gaddaqee irramne hundii hebaqate tokkachi tinamne tokkochi afelle garuufi hingamne angafa bitame ijoolleen hindamne ammataan hubatte ijoolleen hingarre lakkin loliniifi anormas hindhalle ufiyyuu lolaat fayyonte hingalle yo waliin jiraannaayyo siifanatee luuga balchumma hinqabu siyyaafuu hinluuta ammasii guddadde ergate hinguuta waan harkasi qabaasun waya lubbuudduudha duubatti hindeebiyu waraan irguula ayyoon ayegad siifal jira duula alla ilmaan tiyya bultiin tiyyinamtu nu waliin jiraanne imimmaan naan gartu haadhorma naan jetti narran fokkifattu haadhi isaanii taate galnayyooyyiifattu ayyoonte deebite lamin boojiyamtu isantu ariyya narran coomphifattu ayyo ansi iyya taa'ee harrifadha jabaa kiyyundaa yaame wante fannifadha anyaapa galelle suutan harkifadha waree karaa ala conee bakkifadha sirra coomphifadha taa'ee martifadha karaa jiraanaa eeg hora seene farda alla yaa gurbako maali naa dubbatte yogosa gurmatte siyaasa huqqatte ado in guddatin ufumaan guddatte qabeenyi kan kecuuf alagaan dhuffatte atin namii tuffii teette watuffatte yo waan gari ilaallu eebente mul'atte adoon angalfatin yo angoo dubbatte qaamphar gabrummaa hakkamii mulqatte ayyo dhugun baanta tannullee yagarre ammachinnan eegin duwaan durii dabre daandiyya qajeelte immoona yagarre nu sabii oromoo tayya walii dhaamne waliin nun cabsani kafuu walii nyaanne waan tokko hindeetina qara jiruu dhabne olejjadhaa lola yoo doone yaramne alagaan si sobde mataa si qaqqabde adoo atin duwin jira si rarradde huwarrama jette mowaakee qaqqalte waan tokko hindiddani garaa san argatte waan cufaanuu laalte qaraa san dhadhabde dhiir fuudhu feenaan amma san dhaqqabde quba qabaadhu jette jaartin lubbuun gubbaa jirtaa ayyo waanum cufee gatti walii galte dhabaaf qabsoonnu dheeratte gorsikee kanaanuu ilmaante beekatti waan irra fuudhan cuf dhiyoottu deeffatti oromiyaan teenna dhiyoottu sheebabdi ayyoon oromoota amma nuu seeqatti jedhu kulleen harmi irratti ammaa nuu dhaamta kanaayyo wannaan isani dhaamni biin hin jirtu waa obsuun adawa beekaati lalaaluun ada kajeelaati tataa'uun adawa dheetaati ilmaan tikkeesan qoofti midhaan gambeelaati qarruu qabdi aanan dhammeelaati irra dhuguun adawa beekaati nami cuftiitti dhaadha oromoon gombo saddeeqaati gurba ati oromomoo dimokiraasii jettuma bilisummaa jetta dimokiraasiyaan jedha obiidiyoodhaati abboo rabsee nyaatu jakas sidiin lafaan si baratti dhaaf jettee si geessifte jilbaanuuf dursi dhoofte aasete abbee si jeessifte dimokiraasii jedhette bilisummaa si deessifte gabrummaan bar dhibba bilisoomuu nu feessifte bilisummaa hoo jette abboo gabrummaa jala nu ceesifte dimokiraasiin tanteetuun beek boollumtaanin nu deebifte sirran fuunu waan kan kee lakkifte waan biyyaa oggaata dimokiraasii jette biikee bobbaata garuu nun geessitu gabrummaa tobbaata uumata oromoo kan alalaan gorraata bilisummaa jette hoo si jala uwwaata sirba kan jalaan siif hawwaa'i miisa olejjadhu loli dedhi gachiisisa alaga dhukkaase biigadhiisisa seeni jal boqota oda gaaddisisa oromiyaan onte galaa warrisiisa ilmaan oromoo cuf nu ilmaan oromoo gammachuu hin qabnu biyya lafteenna harkaayyuu hin qabnu hayirran fuudhin dachaanee irramnu irruma fuuna achiin hin dhabnu chaarterii baanan lamsiin hin bannu nu ilmaan oromoo kaxiloo qarru dukkan keette teenne balchummaa dhokanna gan dhibbaa kadabre gabrummaa bookanna gabbaritti yaamne alagaa sobanna wayyaane inaanu dhiiroo hin sodaanna oromiyaa dhiisa kaa hin godaanna eessa godaannisi lafti biyya dhiir qabdi eessa sodaanne re yoo sodaanna tamaan taanu hin jette re wanni taa'ee dhibiin hin jirtu ammoo yoo waan gaarii qaabaad onnee bakkana ce'a addunyaa karaallee nyaaphaa duddu nuu fe'a kai lolaadha oromo warri nu bira raati yoona bilisoomu nu se'a yaalaat ammoo maan jettan agasenna wanni dhibiin an jedhelleen hin jirtu bisaan bu'anii qabbaniin sodaata ibiddi bu'anii gubaansin sodaata yoo ati ofirraan gubin ufumaansin sodaata yoo harriibaa taata yoom san jala baata oleeyyaan tiyya tareefuu sun duuba waanii haadha filmee laalati tun ammoo amma waanii uumateen balla oromootiif dhaabteen ta'a addi bilisummaa oromoo tana laalati warra kanatti waa wal gaafate uumataaf dhaabatu waa wal gaafate gaaffii warra sun harmi irratti caqasa duuba amma waan godduu biddaan tuqani afuufaniin qabsiisani lafee sattawwaa lamaan isum waliin cabsiisani dansaa nufiinuu bitamti garuu lafiin marsiisani gosu wal garsiisani malee waliin barsiisani gosu walisan garsiifne akkam wal barteessan
walu walla ci samale karalle fi walin damne walu darba ci samale karalle fi walin ganne yaad bili summa male nutu khadi bi ngamne sila yona walti dunne yo warri kin jiddunu ngalle faanu mukabanne ci imna yona mi re nutin ngamne amma wal barane lay xes tak suni da kangare be du bitan na kaba si kamne du badda si gur bagudo abbi woro mo shanje dani atram kanu du bisrun abao isi gudu mo khetan kana ak wallale abao ntami o negitami o elefitami o bo ntami duwa bar mi raddu bita yosi igalche dugum na gafate wani ben karana mum gafatani abao yeccuni addibili summa romo jedani afan romo tin magaxen o neg yeccuni romo ne tanet kin bare dani tulle na fana marati makum hen o elefe dani o elefin tulle ni romo liberation front dani afan na maditin kulle magaxen wobon ammo warankeen xaabili summa romo xagaari jiru akkanaafu wobon duftio dani waana retidibin seyna warankeesani atamma baawo kanu dubbisu duba baawo injirta sidagaye ana sifoni filafe agyomiti sidabe maniidaanu daddabe finnuhunnu galudabe simale ufu daddabe mi afuru xanke dabe rediyonke xaallen bade mantarka sigaba baawo sabi romo qalbi cape yaagu matheen nugaru sanirra ndande isanum walin jirra ufumaitan nungarre rediyon baddeen akkasi ammo jibbaanne namne indeebiti garu ndattu teennuma nam durananne waankeen narkuma qabna nudura nyaapatti ngalle guyya isin deebiteefu sittu dhagayu ndamne ta rediyo aganuma copilleen duubatti namne ag isan nudabdankaan olumejjina takkirramne nami wabeehinum beeha qabsoon takrakko ndamne romiyaanin bilisoomti suwaan nurra shakkan qabne waayilum keesani beeha middiisomnulle gosin galle duuban malleen aggaafi tok sigaafata gurba isi isani guyya qaramullatte ufnudhaadachiifte lama sadii bubbullaan waan guyya qaramullattan ufnudhaadachiifte waan dansanu dubbatte ufnu qaabachiifte lama sadii bubbullaan ufnu gaafachiifte harmbaate harmbaan jenne awwaarmu kadhaachiifte waraan mootummaa jette sidii nubbaafachiifte qabeenyi keen cufuma hunduma saamachiifte inaan jennaan didde irree nubbaafachiifte opidiyoonni guurte biyyiteen barachiifte kaan bittiin nurran galle mana nu duudde ciifte amma kam goona kan iddi nu dhaabachiifte afaan qabwee siitin lafa gadu nu dhiitte qabwee baachuun hin jiru qaqqabde nurra hiitte irree abbaan qabneen ufuna yaalachiifte maan jettan agloonni ciisa gaala ciifte kaya geette abaa'un fiise agguyyaa sun ga'utti fulumaan jirtan agisan hin bilisoomin numaddiin jalan camde yoo finni kanum taate namuma fiigdha banamne oromiyaan teenne ballo guddinni siyaag hin qabne kayil boruu dhalate kayila duutak hin garre goso waaqinu gurmeesse guddinni siyaag hin qabne nyaabii wal nu wallaalchise agarraallee wal hin barre ammo ammiya wal dhageenne hin tuffatina warreen tunu qabsoomumme hin qabne baale wallag walum bira ilum qofaa wal hin garre walloomoo jale walum bira ilum qofaa wal hin garre duri nyaap wal seena ada dubbiinu nuun galle ammi ayyu wal jaalate horma horbeesitti hin qalle agarta wali jaalata dharraanami lubbuun qabne gargar baasani nu dhiitun ta dabarte male namne ado walti sannaqani deebite wala dhuun malle akkan taatu hun dedhina oromo ati lamin dhalle yaa uumatheen qabso baanan tan waan beeki yo isan keessa barattan wanniin tiyyaani waan keeti olii gad isanii fiiga anammoo qarqaaraa keeti isaniif faca'u jirti amaaralle ufirra eegi miili fula dhabuu jira bineet wayyaane nufiinu ceeti ufitti hin lakkisini ittumoo fagumnu teetit duub gurba gudu ammalle armirra waan si gaafadha qaba isii addunyaa namumadii kanan nam qarqaara isanii olleef kana nami adiin isan qarqaara aabbu asan jibbaachisa dhaga wanni dubbiin gad isan seetan sun callaanini onan armuma yaane nam adiitti machuu dandee waa warri nu gaafate oromo ufuma rafta yaadi dhibi jal hin qabne isan gumii guma hin qabne bilisoomuyyuu hin malle gosu waaqe akkan dhale alarmaan durayyuu hin garre bilisummaan ilme taate nami dhiibate hin dhalle warri isan gabroonfatkan diqqeenni isaag hin garre guddat miliyoon sadii isan tan duraan hin barre oromoon soddomii sadii guddin keessan kan hin garre qawwee malee bilisoomta adodhaka itti darbe yoo sadeen kun waliin raate oromoon soddomii namne yoo miliyoonii soddoma miliyoon sadii baqatu qaanyitee isan tan hin garre yoo isan waa hojjattan isantu waa'el hin dhabne yoo isan ufuma ciiftan nuttu isanii loluu hin dhande beena nuun jedhanii beetta kaane akkanaan bira galle addunyaa wanti jira tagaala gaala oogi arree karaan baasisa daandii arree baafadhi tagaala nagaafadhii jira mi daandumarree tana habaafannu gurbaana dubbii qaban mallee armirratti watokkotu jedha jedhme yaab yoo an jedhi yoo san gabroome ilmeenti gabroomti
anil lola yode tena kotit bilisumba imbeta kapsontij toko chumta animbeta rakontij yajibba denferu dabbotij hormin dalleb sidin namoti tadum tujufu sare nugoti nudalee farmu nuoti yonu gaddachane ramne berenjin dute nudoti ugumba antizinu dallenar mirat wanjer kaba dubitanna kab gurba jele meyot aba umbetani nutise ta uduru barre aba bo akahu eddu milum na majala dalle uyagar nu dana male uyagar na gumaramne agum dala ne fu barre nu anam tu arragarre finni warri hun nu mbulchu mata uddu garin kamne tokolam nu mowanne motum male duru garre iro tum motum manini kifta maka kamne banne ole janne afal mandu na mi chapa aba kan kamne dig he ndangalamne rakote ndan furu male jennalle dub tanin umbetani abanu fifi dalate yo jollum khesa baye ama tola fi barate uyi mata isa tente refo jacha qabate wan argate nin galata adona mirra khadate garachan indu hungurba ado bushawa hadate yo waranin qamnelle ado turura idate rakko khesa tina abba wanu fi falate adunya matana nami wanam tu barate yo refu nyate sifitu kuno ta fana qate kale makato kombet haninin dibi bafate yo refu mata adat gulayyo bufacafate abbeti ate jese garta bal gudu dabate danu jese sinjera wa kala fansi kahate atin sirkal seta garta nya bisi tabate mirgi han keman falman gabrum ma surri simarate kurbatu fi juma cillafat dudda kora sibarate aba o ma kumma dammo sabretil sibanate ado gartu gafatta duba dikka gudda normal rafu nuga capsu murti qaba umati ke nalle narra gadin capu kurti qaba banderan bakal caoda kuno som gucci qaba romian te nedalte kuno anam mucci qaba yabia dolan ke yate basa jo ma culki qaba botin damma ku jirti bakki fadde cumfi qaba liman romo duddu tufa fani kulfi qaba wa anduri daga yani namu sare to fi qaba umati ke nu fagartu sare nur bulti qaba wanni ya fani tangete bilisomu kajeltani addunya ya sambete santana dagetani lubbu silad wala wala chanu gabromse isa walta qajeltani lubbu silad otinol bilisum ma wareddani gabru maduri gartani wanu de madare entani sagaddem tan qersa inci sina bebdani abaun injirtu yette bitamto dun ke sayati wayanen jiren ke mbeti tanaf lubbun ke sabati bitama gaddowe male guyume duba kahati silaftu fi wanatu oromoto walinati oromonam walinatu imbeti wa walitati akiduri khan injiru kalabsu ila walidati rokoten dira girifte amma laften ke sabati irtinu diyo tubeha waya khesa waliyati intal midad duan biradem akumbanan jirtati intaluma kan keetit tasaalamu cibilchaat bilisumma fiiti jede wangar fuuda kan jibbaat dhiirwal ingaaraggale lafu fi bilis baat laftan teesi gaddufe alaabaa fi sirdhaat dubartii qabsoofee jirtu irreen dhiiraan irrataat nawaliin in qabsooftu eeruma hophe jirtaat been ufirra karasee yo akkani gurrutaat inqubatiin ikataawu yo at qofti dubrataat dubartii biyya bilisummaa bootti dubartii oromoo dhiirsummaa bootti agummaa namit walmure qaraaganuma yaa gurba oromoo kaminta dhuga daafantee bittaati ariyyaantee gaara galte ibiddu moltuttaati ado daara jalan kaane yo qabsoon si duu bobbaate qaanyin tantee guyyasuun yo qoochuun sirraa bobbaate gurbuma kan keetitti hasaaraa kurkursii dibbaa siroo wutu irrafu cinaachiisaa diddaa beela dheebuu gulbaye waa war keessa kan jibbaat okkoblaqaye keessa injiruuf hin jettaat gaaddis gabrummaa jalatti beela dheebuu dheettaat daara jalalleetin doota akkan taatu beettaat qabsoo abbeerra du'i fuutee bakkaan geettaat yoonu algul hin kaan wanni heen kun yoomtaat adda hiyya yaa uwoole dhiyo fuudhan dhikkumallee goomtaat dardar warkeeyyaa kan fula bultii dhoortaat dabeessoo yaa booftaa kan nam seete soortaat si kadhadhe si gaafadhe warkeesa ooftaat yoo rifaaneetta uwifan wanni heen kun yoomtaat boontu tiyya yaa jaartoromoo abbaheen dhikkumallee goomtaat bilisummateenna jette takkum kophee dhooftaat waan kopheen si garsiif yaad nama qooddaat mucakalee dhalatetti gaaddisa si arrabsa gara keessa boottaat machi farsoo amtutaa diqqumallee goomtaat ilmaan jaa torba qabda bilisummaa qooddaat mali kan keen baafatu ilmaan teeti dhooftaat yuat gorsunuun kennin wanni keen kun yoomtaat abbo hiyya yaad ilmaan oromoo diqqumallee goomtaat bilisummaa teenna jette takkun funnoo dhooftaat gurba kan kee qabso seene tanaaf qalbii qooddaat dhiiri bilisummaa doot isii jette boottaat mataa kan kee yaadaf jirm qa'ee gootaat ado bilisumman geenne jaarteen urra dootaat aanan ilmatte galteen fula lama qooddaat gurba kan kefaa siin ba'a ico gogu dhoortaat yoan falaan kan kelaaf
wanni keen ku yoom taati ayyo tiyya yaago seen gabra garri si dubbisana dhageetta siif boorani tokkuma atin akkan taatu beetta abaaba wa kaafu heddu marra bisaan waliin dheeddan ado waluma ayyaatanu guyya tokko biil walkeettan guyya lama sadeen tokko girriftani gargar dheettan yo guyyaan sadeen soogawu dachaatanii waliin teettan akkuma kalee kaani marra bisaan waliin dheeddan warri horiin godaana quphantani gadin teettan namu waltitan hin korre gara keessu waliin beettan babbaddumtan keessa dhiira marra waliin geettan hori walirra fuutani barum heddu waliin dheeddan intal walirra fuutani sodda walirra ceertan mucaa soddaan kan kedhale boriyyaa ta ijjeeftan adonni abuyya jedhu gorraatanii bira deemtan isan abbaa obboleessa mee lakkisa ammeen kan warkee nuuf qaabadha mee lakkisa deenetan waan gurraan dhagee dubbad oduu dhiisa seenetan mee onneteesanirra dhiqa cileeleetan oromoo cufya wallatte isanumatti eegeetae dalla keessan walte dhaaba kaarra duucha seeleetan kotta walii yaana jedha mee lakkisa deemetan amaayyaayyuu isan koble nurra dhiisa eebetan yaagarrii gabra booran ilmaan teessan wal fakkaatti maanin gargari beettan isan abbaa obboleessa maaniif gargari dheettan durii in araaramtan maafar gargari teettan adobeettu gaafatasi huna wayyaanetti jiddu duudee walti deebi'uu nu dhowwa bineensi beekatan nam hin nyaatu yooti walti deemaa wal irbadha maaniif wal biraa deeddan irreewwoman midhaasitu duwwaanufuma beettan eberraa toggosa baas lama fulatan teettan yoo sa'ii tokko siidhaas wali shaayi addeessa ilmaan min isan taanu seetin wal fakkeessa yoo arrallee wan beekin sayyoomua beettan isan jaala sodda isan isan ardaa olla isan oromiyaa mogga isan walaatanii gowwa isan wallaala keessan dhowwa isan kawaraan jedhe morma isan kawali sanaasisu fed wali qabaa orda isan ibiddarkisan guutani walitti isan bobbaasani uf qaabattan male beeka waliin isan obbaasani agum dhalate uf arge hamaan keessan ararafe carii waacillee mooyyale agum geetun cufti lafe fakkaatan tulluu hin banne yaayyuu kaarteetanittafe daara keessan hin dhabini agartanaaf ciisi dhabe yo akka warri jaalatuutti hundi keessan fiigi dhabe kanam cufaatu bisaani ilmii nama dhiigi dhabe waraana nilan nu arga ufum keessa dhiigi naqe manguddotee mee wal arga nageenni arra siiftase waan qabdanii wal qarqaara warfee waliin dhowwatina yaadi qabdan walta baasa garaa waliin dhoffatina gochiteessan oromuma dheetattanii mormatina isan abbaa obboleessa warkee waltin onnatina sori bilisummaa hin dhufa jabaadha jaalin ollatina mataa gargari guurradda walte gadin qottatina warkeesan wallaaltanii nyaapa warrin tolfatina daandii bilisummaa irra achiifachin qonyatina akka waan namiloon taate buuftanii walin gorraatina fooyyaa walirra fixxani lafee walin qorratina isan qofatta eegetta daalleelleen wabeekuu jirti gochii wal bira gussan uftummaa wal eegu jirti bilisumma fiiti jette lubbuufi wareegu jirti waraan irre ufi walti naqatte diinuufi aleeluu jirti iltiraaja bilisoomte jaaramte bareeduu jirti waan akkisiin argatte sun oromoon kajeeluu jirti daandii waan suniin nudhattu midhaadde qajeeluu jirti waan badagul hin badina isiinu wareeruu jirti ulee urmii isaniin dha'u tokkollee hin dhukkubsattan dubbii nyaabii isaniin jedhu tokkollee hin kunquffattan jaalata keessan hunduma dubbii isaan fuffudhattan ag wal gurgurattan loon keessan hin gurgurattan jiruu biyyaa ol tuxxani teessan oliin tuttuqattan kuno isaniin guyyaase na jala hin fuffudhattan yoo arralle awwaalamtan deebitanii hin dhudhukattan qub qabaadha maan dhaamtaf duubatan matana gosteenta wallaabjitana gizeen takkumma feesifti tun waa nufi fiiganiini yoo nu takkumma qabaanne tun waa nu dhidhiisatiini wayyaan ishifta maqaan qabne tun waa nufi dhiisaniini mani dansaa yoo jaarame tun waa nufi hin diiganiini wanni borin jirru kuni waaniini harkuma qabadha jedhe waan akkana kan dhaamafi duuba du'aaf jireenillee waa waaqayyoon nama laatu ak jirin dammaqu umati keen daalleraatu wanti nu mo'ata kun harmatti hin dhalanne daatu seeriitiin nuun bulchitu xiqqoolleen jiidhu kaafu bari kaan kaanuun fakkaata addunyaan cufti nu taabu wanni tataan hin jirtu gabrummaa jala ba'uu yaadu wanni jabduu fakkaata kun yoo nu itti kaana raafu ammi obsuu dadhabe gabrummaa ofirra waaduuf yaa ilkaan qarate beeka antuuti qaxurree nyaatuuf warri gan dhibba nu mo'ate amaartii namarda tokko warri sumbuunan nu horte tigireen namarda tokko warri horan dirri irran bu'un nu arda kudhani tokko badaa waan ceeraaf okko adoo nutti hidhanii gorfoo umat keenno du qabdu eettiraan mootumma tokko guddinni isii miliyoon tokko nu warri horan cillaafate miliyoon soddomii tokko eegaam sun dhageenne mee oduu mirga bitaa laf oromiyaa tan keessa maangur darbite kabaadhiyaallee oduu sanattu qaba
kara dirrayo tin bana gelle bale alar qaba gamati dirre dawa qaba ardan kunu yar ka qaba eyay yo ada ka hesa simur finne jin ma shawa qaba gam go fa min qarba qaba ardan kunu yar ka qaba eyay ardan elo babur ka walla ga khaso sa kullenu biya jal qaba eyay yan jamtu warsi wallo mo yale bi ma qaba ardan kun rafe mi da qaba oduwan du hawaline na tarar madif na qaba me adon difne fulaitu wala dantana enu tirra indu ana mulubu qaba irra khayonu tu qaba khayom swag me fulame gata ya ballu ta tuqatana bititu kamjir ardan kunini ardan kun duri maka qaba moyale tu qaidi qaba me gafi ya ballo qaba warri wayum mi jate isuma khafanno daka wana dunyanu jibbat angur moyo hakana hankejir eyai me fulaidi ta tuqatana mi amamani fila funtana dalate go stan gurgurate akuma wan dibi balle sunini mani radu batwarhan haydinu ga fannanu dan saide amor mate ardami otu ramne uyu fiya ojate tanasum dab eyai watu qata yo tin sidebie aramboran indabani margal gala figin qaba warboran figin fene gababa se did qaba orani len kadagaw yaratu le gurrin qaba dubri reba jalachabe okolamil bagajja qaba multi chugur dabasa qaba Koti cimilan caca kaba, awur gicimi full tantam mak kaba, ersi jere borai jame, fail jaba kana kaba, tapi lenduru mumek kaba, tapi cibo ram balles, imbe tanah banyu ke kaba, bori ringu jarak kaba, waela gurba gal mak kaba, able dadu ha yang cufa, warum kana tadu kaba, manye gutu baliban, jar kana tafani kaba, nama ni wakatirre kaba, mana obru ti jidale, boli cirob gimbe kaba, loni abdu agoda agodi kusudu waf manyapit ajal isel macuju, ada andu bimna kota, manjana du bimna kan. Sejarah sangat full imbasan ya, di mana orang mahu sejarah sih, hebat imbasan.